Kun raadiyoo sagalee Ameerikaati. Raadiyoon sagalee Ameerikaa wixataa qabee haga jimaataatti galgala keessaa sa'a lamaan walakkaa jalqabee haga sa'a sadiitti meetir baandii 1922-25 irratti Waashingtan DC irraa kan dabarsu sagantaa afaan Oromoo amma jalqaba. Fagoof dhiyoodhaa raadiyoo saatalaayitii Naayilsaatiif intarneetiin kanneen sagantaa keenya hordofaa jirtan dhaggeeffatoota keenya jaallatamoo akka mooltan kamisa waxabajjii 1 bara 2017 akka lakkoobsa Itoophiyaatti immoo caamsaa 24 bara 2009 keessummeessaan keessanirraa ni namoo daandiiti. Galchuma sannagaa ansoora haala keettoo du'aadhaa sanitti hima dhaabii mirgi namaa eegu kan Itoophiyaa jiru semeguun dhiyootana gabaas tokko baase marsaa lama keessatti Itoophiyaatti namkuun 22 caalatti hidhamee jedha. Mata oduu keessa haga tokko. Yuunaayitid Isteets waa'ee hariiroo Afrikaa waliin cimsachuu yoomiyyuu caalaa barbaachisaa isheef ta'ee jira jechuudhaan aangawaa Yuunaayitid Isteets dubbatanii jiru. Hokkarri bara dabre qofa tiriliyoonii 14f qabxii 3 addunyaa baasisuusaa gabaasan sadarkaa addunyaa tokko gabaasee jira. Lameenuu gabaasaalee keenya oduu keessaati. Hariiroon Itoophiyaa fi Chaayinaa gidduu guddate gara hariiroo tarsiimootti ce'ee jedha mootummaan Itoophiyaa. Kanarrattis gabaasaa Finfinneerraa nu dhaqqabe qabna. Hodhuudhaa boodatti deebina. Qophii fayyaas ni qabna dhaggeeffatoota keenya maraafuu haga xumura sagantaa keenyaatti nu waliin tura. Amma oduuf gara soraatti deebina. Ganna dabre keessa bara 2016 jechuun akka gabaasa haaraa bahetti biyyi hedduu keessatti jarii biyyi nagaa dhowwuu jedhanii nama hedduu rakkisuu jira. Ameerikaalleen akka gabaasa dhaaba nagaa addunyaa qoratuutti haga nagaa dhabiitiin kunin hedduu keessammoo mul'achuu jirti. Dhaabii kunin biyyi lol qabdulaaleetiin rakkin warri kee jirullee barreessa. Loli akkana kunin waan sila addunyaan argachuu malte ganna dabre keessa doolaraa tiriliyoona 14 fi biliyoona 300 dhabsiisee jedha. Oduu Juusemane Jeesus oonii nu ergitetti jira tujube. Heddummaachuu saarraan kan ka'e lakkaa'uun kan hin danda'amne reeffi namootaa haleellaaleen dhiiga dhangalaasisan jeequmsiif waaltaalee siyaasaa irratti aariin belbele yuunaayitid isteetsiin dabalee waggaa darbe qofaa dinagdee addunyaarraan kisaaraa doolara tiriliyoonaan lakkaa'amu geessisee jira jedha waaltaan dinagdeef nageenya addunyaa. Miseensa waaltaa kanaa kan ta'an Misheel Breesloor raadiyoo sagalee Ameerikaaf gama skaayipiin innaa ibsan akkas jedhan. Now, even though peace globally is improving, we have seen declines, for instance, in the... Nageenya addunyaa fooyya'aa deemus fakkeenyaaf Yuunaayitid Isteets giddugaleessa bahaa fi naannolee Afrikaa kaabaa keessatti garuu boora'aa deemuusaa argina. Biyyoota nageenya qabanii fi nageenyi keessatti mul'anne gidduu addaddummaan jirus dabaleera. Kana jechuun nageenya naannoo addunyaa jiru gidduu addaddummaa guddaan jira jechuudha. Breesloor itti dabaluudhaan addaddummaan siyaasaa Yuunaayitid Isteets keessaa erga filannoo pirezidaantummaa bara 2016 qabee ajjeechaa poolisiif haleellaa shororkeessotaa dabalate nageenyi Ameerikaa isa kana duraarraa akka gadi bu'uuf sababaa ta'e. Akka madaala nageenyaatti jedhan Misheel sadarkaan Yuunaayitid Isteets irra turte 11 gadi bu'e. Qorannaaleen biyyoota irratti geggeeffaman biyyoota 163 keessaa Yuunaayitid Isteets 114 jirti. Kunis kan ta'e walitti bu'iinsi Yuunaayitid Isteets keessaa yeroodhaa gara yerootti hammaataa adeemuusaatiin jedhan. Fakkeenyaaf sochiin Black Lives Matter jedhu kan eegalame illee hookkara poolisii mormuurraan kan ka'ee jedhan Misheel. Gabaasi nageenya addunyaa madaalu haaraan kun akka agarsiisutti seenaa keessatti biyyoota 23 keessatti sadarkaan shororkeessummaa akkaan dabale. Awurooppaan haleellaalee Faransaay, Biraaselsiif fi Landan keessatti raawwatamaniin miidhaan guddaan dhaqqabuyyuu naannoleen kun kanneen nageenyi keessa buufatanii. Siiriyaan waggoota 5 walitti aanuuf addunyaarraa biyya nageenyi ishee akkaan gadi bu'e ta'uu gabaasichi tuqeera. Oduttaan dabarraa Itoophiyaatti yaa'iin mirgi namaa eegu semeguun dhiyootan keessa iji 9 dabran keessatti gam mirgi namaa eeguutiin Itoophiyaa keessatti rakkoolee mumullate jedharratti gabaas baase. Akkuma kanaan labsiin muddamsuu mootummaan baase iji 9 keessattuyyuu waan hedduu balleessite mirgi nama hedduu dhabsiiftee jedha. Akkuma kanaan marsaa lamaan namkuma 22 fi 525 seermalee hidhanii nama 2 as cobxee dhabanii nami haga 8 ammoo hidhamanillee eessatti akka hidhaman mirkana ta'uu baachuu isaaniitii fi waan keessa jiran lakki hin beekne dubbatu.
warri hidhanillee dhugaa baasifnaa jecha ulee hamaamtuudhaan gaargalcha waan rakkinni gargaraa keessa buusanii jedha Samaguun ragaa warri hidhamee baay'irraa argadha jedhuun. Samaguun rakkoolee jirtu sila akka dansaa odeeffachuu fi labsii muddamsuu ta'amme jirtu tanaa fi sodaa jirtuu fi waan akka akkaatii fi dhugaa jirtu akka dansaa qorachuu hin dandahine jedha. Samaguun odeeffannoo tana Oromiyaa godina 10 aanaa 24 keessaa naannoo Amaaraatiin godina 4 fi aanaa 6tti naannoo uummata kibbaa keessaa immoo godina 2 fi aanaa 2 keessatti odeeffannoo walitti guurradhee jedha. Bulchiinsi Finfinnee keessaa immoo odeeffannoo tana naannoo yakka Boolee, Qirqoo, Saraadaa, Aqaaqii, Qaallitti, Lidata, Kolfee Qaraaniyoo, Nefas Silk, Laaftoo fi Addis Katamaa walitti qabadhee jedha. Akka Samaguutti rakkoon uummata irra geetti jarii jechuu jirtanaayyuu ole. Fuula tokko tokkotti ammoo akka Samaguutti giddeessanii nama buufachuu yookaan ammoo waliin rafuu horii namirra saamuu walitti qabanii nama hidhuu fi nama hidhaa guuruu fi rakkoolee gargaraa keessi jiran nami tana baqachuu fi bahee badaa jedha. Kaan biyya labbaqata kaan ammoo rakkinni gargaraa keessa tura jedha. Mootummaan waan ummati gaafat kana akka gabaasa Samaguutti karaa qajeelaa seera qabeessi ta'een deebisuu malee ukkaamse dubbachuu nama dhowwuu hin mallee jedha. Samaguun akka mootummaan Itoophiyaa akkuma dhaabbileen akka tokkummaa mootummoota faan waajjirii koomishinii mirga namaa faan koomishinii mirga namaatiif kan uummata faatilleen dhaabbilee gargaraalleen akkuma gaafachaa bahanii. Qabeenyaa fi lubbuu namaa tan irratti badde dhaabii walaabaa akka qoratu eeyyamuuf gaafannaa jedha. Samaguun armaan durallee waan waxabajjii haga fulbaana 2009 keessa nam tolchan jedhe paarlaamaa Itoophiyaatti himate. Mallaskaachoon oduu tan irratti waan Samaguun himatee fi warra dubbiin laaltu irraa qorqoradhee deebii argachuuf itti dedeebi'ee dadhabee jedha. Miseensi Koongireesii Ameerikaa tokko akka bulchiinsi pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp Afrikaa ardii oolaa siyaasaan miilgaa dhaabachuutti dadhabtanaa fi rakkinni gargaraa keessi jirtu tana quba-qabaatti gaafate. Mariyaamaa Diyaalootti oduu tana nu erge kuno. Addunyaa irratti biyyoota shaffisaan guddataa jiran 10 keessaa 3 Afrikaa keessatti argaman. Sadarkaan IMF baase akka agarsiisutti biyyoonni Afrikaa 2 akka biroon immoo biyyoota 10 shaffisaan guddataa jiranitti dhiyoo jiran. Kanatu hariiroo Yuunaayitid Isteets Afrikaa waliin qabaattu kan yoomiyyuu caalaa hedduu barbaachisaa taasisa. Koree hariiroo alaa kan mana maree bakka bu'ootaa Yuunaayitid Isteets irraa Ed Royce akkana jedhu. Our engagement with Africa is in the strategic interest of the U.S. Hariiroon Yuunaayitid Isteets Afrikaa waliin qabdu tarsiimoo dantaati. Waa'ee gargaarsa namummaa taatamaa kennuu qofa otoo hin taane waa'ee dantaa dinagdee keenyaa, dantaa siyaasa keenyaa, dantaa nageenya keenyaa tarkaanfachiisuuti. Yeroon kun yeroo gara boodaatti irra deebinu miti. Keessumaa yeroo biyyoonni akka Chaayinaa ardittii keessatti akka jabaatti investii gochaa jiranitti. Manni maree bakka bu'ootaa Yuunaayitid Isteets yookaan Koongireesii Yuunaayitid Isteets wixinee seeraa Afrikaa keessatti piroojeektiilee humna elektiriikii babal'isuutti fuuleffate kan Electrify Africa Act jedhamu raggaasisee jira. Kana malees kan Yuunaayitid Isteetsiif Afrikaa gidduutti daldalaaf investimentii babal'isuutti fuuleffate seera duraan ba'ee ittiin hojjetamaa ture AGOA jedhamu irra deebi'ee raggaasisee jira. Kan Afrikaa kibbaa keessa maadheffate dhaabbata misooma industiriirraa Mark Goliath waa'ee faayidaa seericha AGOA jedhamu akkanatti ibsan. Within Africa, the AGOA agreement has definitely offered African countries. Afrikaa keessatti waliigalteen AGOA biyyoota Afrikaa fi carraa kennee jira. Biyyoonni akka Itoophiyaa fi Keeniyaa, Mauritius, Lesotho fi Swaziland waliigaltee kana simatanii oomishaalee isaanii gara gabaa Ameerikaatti ergatanii jiran. Yuunaayitid Isteetsis ta'e Chaayinaa yookaan immoo biyyoota biroo waliin yeroon itti Afrikaan ofii ishee hariiroo alaa barbaaddattu amma akka ta'e dubbatu beektonni. As Yuunaayitid Isteets Waashingtan DC keessa ka jiru Hawaard Yuunivarsiitii irraa Muhammad Saalihuu Kamaara innaa dubbatan Afrikaan warra michoomaaf itti dhufan simachuu qofatu hin taane ofii michooma barbaaddachuun dantaa ishee eeggachuuf tarkaanfachiisuudhaaf caalaatti ishee gargaara jechuun dubbatanii jiru. Taamsa qasuu jirtan turraa doonii VOA sagantaa afaan Oromooti pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp waan biyyattii 195 irratti waliigalte jijjiirama qilleensa addunyaa wayyeessuuf jedhan keessa ba'uuf dhibaachuusaa ardha murteessaa jechuun eegachuu jira. Pirezidaant Tiraamp gaafa filannoo Ameerikaatiif dorgommee pirezidaantummaatiif dorgomkaaniyyuu jijjiirama qilleensa kun hin dhara waan addunyaan siyaasaaf jetteetiin hojjattee jechuun dubbate. Iraaq keessatti waraanni ISIS ammallee akka dansa magaalaa Moosul keessa hin baafne waraana mootummaatiif milishootii ISIS lafa walirraa fudhachuuf walitti qophaa'uu jiran. Jarri kunin masjida Al-Nuur
kan Mosul gam dhiyaa jirutti irratti dhoowwachuu fi fuula jirutti karaa cufee bombii karaa irratti awwaaluutti jira. Namni kalee Afgaanistaan keessatti bombiin dhumate 90 caale madoolelleen ammoo 400 caala fulaan akkanitti namni dhumate tunini bombii laf jalatti awwaalanii Kaabul keessumattuyyuu fulaa bulchiinsi waajjirii mootummaa gugurdaan jiruu fi keessumattuyyuu fulaa imbaasiin addunyaalleen hedduun keessa jiru. Gamkaan lolli Siiriyaa namkuun hedduu ficcisiisan mallee laf hedduutti waladhuu jiran kaan amma gam biyyi tana gara dhihaa deebi'uu jira. Achilleetti waraanni mootummaa humni dabalateetiin nama hedduu keessumattuyyuu ISIS achi baafachuuf keessatti loluutti jira. Waraanni Filippins kasilaa milishoota ISIS loluuf ba'ee kan dogongoreetiin waraana isaa keessaa magaalaa Maraawii keessatti 10 fixe 7 ofirraa mammadeesse. Akka ministeerri ittisaa loonee ittis waraana jechuun Lorenzaa jedhutti odeeffannoo dogoggoraatti waraana kan ficcisiise waraanni biyyi tanaa hedduulleen akka dogoggorii akkana hin jiraanne waan hedduu hojjechuu jirraa jedhanii jarilleen ISIS naannoo ofii keessaa baafachuu fi akkan loluu jira. Mootummaan Filippins eegii biyyi isaa keessattuu magaalaa Maraawii keessaa ISIS baasuuf loli jalqabe tutturuu jira. Jara kan hedduu loleetiin keessaa baafachuuf deemuu jira. Oduun tanu. Kan dhagaa jirtanas Waashingtan DC irraa kan dabru raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Hariiroon Itoophiyaa fi Chaayinaa gidduu jiru ol guddachuu isaa ministiriin dhimma alaa beeksisee jira. Hariiroon kun cimaa adeemuun Doonaald Tiraamp pirezidaantii Ameerikaa ta'uun filatamuu yookaan immoo imaammata isaan hordofan waliin kan waliin qabanne ta'ullee dubbii himaan ministirichaa beeksisanii jiru. Gabaasaa Iskindir Fireew tujubeetu dhiyeessa. Durumaanuu jabaatee jiraachuunsaa kan mul'atu hariiroon Itoophiyaa fi Chaayinaa daran cimuusaaf sadarkaa tokko ol butachuunsaa kan ibsame dhiyeenya erga biyyoonni lamaan waliigaltee walii mallatteessanii booda. Har'a ibsa kan kennan dubbii himaan ministirii dhimma alaa obbo Mallas Alam akka jedhanitti waliigalteen kun kan mallatteeffame muummichi ministeeraa Hayilamaariyaam Dassaaleeny innaa isaan walga'ii Beejiing irratti argamanitti ture. በዚህ ስብሰባ ላይ ክቡር ጠቅላይ ሚኒስትሩ የተመራ የልኡካን ቡድን ተገኝቷል። ከዚህ walga'ii kanarratti jilli muummicha ministeeraa Hayilamaariyaamiin hoogganamu argamee jira. Walga'ii kanaaf walumaa galatti hariiroo Itoophiyaan Chaayinaa waliin qabdurraa kan nuti hubannu Chaayinaan yeroo mara mootummaaf uummata Itoophiyaa cina ka dhaabattu michuu cimtuu ta'uu ishee mootummaan Chaayinaa mirkaneessee jira. Hariiroon kun cimaaf dhiyeenyattis gara sadarkaa guddaa michooma tarsiimootti guddachuunsaa hariiroon biyyoota lameenii walamantaa irratti kan hundaa'e ta'uusaa mirkaneessa. Itoophiyaan gama adda addaan Chaayinaa waliin hariiroo isheen qabdu sadarkaa sadarkaadhaan guddataa deemuunsaa ragaan ministirii dhimma alaa biraa argame beeksisee jira. Akka ragaa argametti bara 2004 $357 miliyoona kan ture daldalli dinagdee bara 2015 keessa gara biliyoona 6.37 ga'ee jira. Dinagdeen daldalaa kun giddugaleessaan waggaa waggaatti dhibbarraa harka 22.2 guddataa jiraachuu ragaan kun mul'isee jira. Abbootiin qabeenyaa Chaayinaa piroojeektiiwwan 624 irratti hojjechuudhaan $3 biliyoona 3.86 baasuu isaaniillee beeksisee jira. Itoophiyaan bara 2012 keessa ka Chaayinaaf biyyoota Eeshiyaa akka biroon hundeeffame miseensa baankii investimentii ta'uun ishee ibsameera. Akka ragaa kanaatti Itoophiyaan miseensa baankii kanaa kan taate guyyoota 18 dura. Baankiin kun miseensota biyyoota 77 kan qabuuf piroojeektiiwwan bu'uura misoomaa ilaalchisee jiraniif deggirsa maallaqaa godha. Waliigaltee tarsiimoo michoomaa bal'aa muummichi ministeeraa Hayilamaariyaam mallatteessan immoo hariiroo biyyoota lamaanii gama adda addaan ibsamu daran kan guddisu ta'uunillee ibsameera. Hariiroon Itoophiyaa fi Chaayinaa cimaa adeemuun kan ibsame pirezidaantichi Ameerikaa haaraan Doonaald Tiraamp gama Afrikaa akkasumas Itoophiyaa ilaalchisee imaammata isaan hordofan ennaanni ifaa hin ta'in yeroo ammaatti. Imaammata Ameerikaa ka dursu imaammati isaanii kan Ameerikaa First jedhu Afrikaa fi Itoophiyaa ilaalchisee maal jechuu akka ta'e adeemsaan ibsama jedhamee eegama. Dubbii himaan ministirii dhimma alaa obbo Mallas garuu hariiroon Chaayinaa waliin jiru cimaa kan adeeme adeemsaan guddataa ka dhufe malee filannoo Yuunaayitid Isteets waliin kan wal argu mitii jedhu. የኢትዮጵያና ቻይና ግንኙነት ረዥም ጊዜ ያስቆጠረ ግንኙነት hariiroon Chaayinaa fi Itoophiyaa waggoota hedduu lakkoofsisee jira. Ameerikaa keessatti filannoon eega geggeessame reefuu guyyoota 100 darba. Akka amantaa keenyaatti hariiroon kun gara hariiroo bal'aaf tarsiimootti ennaa ce'u filannoo Ameerikaa keessatti geggeessame waliin waan wal qabatu hin qabu. Itoophiyaa fi Chaayinaan dantaa waliin ta'e qabu. Kanarratti hundaa'uudhaan jireenya uummata isaanii jijjiiruudhaaf tattaaffii godhame ta'ee ilaalamuu qaba.
filannoo waliin argu. Itoophiyaan Ameerikaa waliin hariiroo cimaa qabdi. Dhiyeenya kana ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa Dr. Warqineen gara Ameerikaatti ennaa imalan ministeera dhimma alaa Yuunaayitid Isteets Reeks waliin ennaa wal argan kan isaan mirkaneessan Itoophiyaa fi Ameerikaan dantaa waliin qabaachuu isaanii fi michummaan isaanii cimaa ta'uu isaati. Waliigalteen torbee chaayinaa waliin mallatteeffame biyyoota guddatan keessaa chaayinaan michuu Itoophiyaa isa ijoo taasisa yoo ta'e obbo Mallas gaafatamanii Itoophiyaan Awurooppaa, Ameerikaa, chaayinaa hunda waliinuu hariiroo cimaa qabdii jedhan. Itoophiyaa fi chaayinaan hariiroo dippiloomaasummaa kan hundeeffatan bara 1970 keessa ta'uu ragaan jiru ni mul'isa. Uffatoota keenya kan dhagaa jirtan raadiyoo sagalee Ameerikaa sagantaa afaan Oromooti. Torbanitti yeroo tokko ka dhiyaatu qophii fayyaa. Qorannaan haaraan vaayirasii HIV irratti geggeessame abdii gaarii kennuunsaa ibsamee jira. Gama kaaniin immoo dhukkuboonni dawaalee antiibaayotiks jedhamaniin fayyuu dadhabuun addunyaa irratti yaaddoo uumee jira. Qophiin irraa kanatti fuuleffataa gara jaalanneettan sin dabarsa. Hayyoonni saayinsii yuunivarsiitii Piitsberg keessaa qorannaa haaraa kan dawaa vaayirasii HIV qaama keessaa dhabamsiisuu argachuutti nama geessu gaggeessanii jiru. Dawaa farra HIV inni amma jiru lakkoofsa vaayirasii HIV ka qaama keessaa sadarkaa arguun illee rakkisaa ta'etti akka gadi bu'u gochaa jira. Ta'us garuu vaayirasiin HIV dhokotee kan hin jirre fakkaatus dawaa sana fudhachuu dhaabnaan wal horee haaraa ka'uu malaa jedha gabaasaa Joodi Kaappoo asuma VOA irraa erge. Daariqa yookaan infekshinii vaayirasii HIV irraa dhufu waldhaanuuf yeroo dheeraa fudhata. Dhukkubsattoonni al tokkotti kiniinii yookaan dawaa ija 30 yookaan sana caalaa guyyaatti yerootti fudhataa turantu ture. Sanayyuu qoricha kana waliin wal qabatee rakkoo qaama namaa irratti fidu yookaan saayid effeekt kan inni qabu hamaadha. Yeroo ammaa garuu guyyaatti tokkittii fudhataa jiru. Dawaan farra eedsii kun dhukkubsattoonni umrii akka dheeratan haa gargaaru malee guutummaatti fayyisuu hin dandeenye. Vaayirasiin HIV qaama keessa dhokota. Qorannaan vaayirasii HIV gatii guddaa baasisa. Ba'ii qorannaa sana argachuuf immoo torban 2 gaafata. Qorannaan kun vaayirasii qaama namaa keessaa yeroo dheeraaf ture baruuf dandeessisa. Garuu hagam qaama keessa akka jiruu fi hagam daariqa yookaan infekshinii akka uumu malu hin beekamne. Yeroo ammaa hayyoonni saayinsii yuunivarsiitii Piitsberg keessaa qorannaa haaraa hatattamaan gatiif haala salphaan vaayirasii HIV irratti gaggeeffamu argatanii jiru. Qorannaan haaraan kunis TZA jedhama. Kunis vaayirasii HIV kan wal horuu danda'u qaama keessa yoo jiraate kan agarsiisudha. Dr. Faalaaguun Guubtaa qorannaa kana kanneen barreessan keessaa gameessicha. Dawaa farra eedsii maaliif vaayirasii HIV kan cal jedhee qaama keessa jiru akka hin ajjeefne yennaa ibsan. They go into these CD4 cells and they don't do anything. They do not express the protein, they do not express the virus. Gara macaacura CD4 jedhamanii ni deemu. Garuu hoomaan godhan. Vaayirasichi sadarkaa maaliirra akka jiru hin ibsan. Prootiinii jiru irrattis kan mul'isan hin qaban. Kanaaf qaamni namaa vaayirasiin HIV qaama keessa akka jiru hin beeku. Hin argamuu hin qabamu taanaan ajjeesuunis hin danda'amu jedhan. Dawaa fudhatanis vaayirasicha ajjeesuu ka danda'u yoonni ifatti mul'ate qofa. Vaayirasiin ituu hin ba'in cal jedhee qaama namaa keessa taa'a taanaan dawaan kun hin hojjetu jedhu Dr. Guubtaan. Qorannaan haaraa argame kun vaayirasii riphee qaama namaa keessa jiru meeqa akka ta'e baruuf gargaara. Kun kan ta'u namoota dawaa farra HIV fudhataa jiran irratti yoo ta'u isa duraan yaadamerra dachaa 70 dabalee agarsiisa qorannaan inni haaraa kun. Dr. Guubtaan akka jedhanitti vaayirasii HIV qaama keessa of dhoksee jiraatu akka sossoo'u gochuun yoo danda'ame dawaa amma jiruun mara isaa fixuun hin danda'ama. Kanaaf vaayirasicha akka sossoo'u ka godhu dawaa haaraa ka vaayirasii HIV dadammaqsu jechuu isaaniiti nu barbaachisaa jedhu. Qorannaa haaraan TZA jedhamu kun lakkoofsa vaayirasii HIV kan qaama keessa jiru baruun dawaan kenname hagam hojii quubsaa akka hojjete baruuf nu dandeessisee jedhan Dr. Guubtaan.
a series of drugs are being tested, and we are also testing, that can unlock those things that we're keeping the virus on check. Dawaa gosa hedduutu qoratame. Vaayirasii HIV qaama keessatti dhoksee jiraatu irrattis qorannaan geggeeffamee jira. Vaayirasiin kun hin ba'u. Takkaa baanaan garuu dawaan amma namoonni fudhataa jiran ajjeesuu ni danda'a. Akkuma waa argatanii qiyyaafatanitti dhukaasuuti. Vaayirasicha barbaaduu qabuu akka ba'u gochuu sana booda ajjeesuudha. Dawaa haaraan kana gochuu danda'u yoom gabaarra ooluuf deemaanni jedhuun beekamu. Garuu Dr. Guptaan akka jedhanitti dawaa haaraa kana keessaa 2 yaaliif hojiirra ooleera. Ba'iin yaalii duraarraa argame kun hagas abdii guddaa ka kennu miti jedhan. Dawaa kanneen biroo 2 yookaan 3 ta'an immoo hojjetamaa jiran. Isaan kun hojiirra oolanii bu'aa quubsaa argamsiifnaan jedhu Dr. Guptaan dawaalee kana keessaa hagi tokko walitti dabalamanii vaayirasichi akka mul'atu gochuu dandeenyaan dawaa namoonni fudhataa jiran vaayirasicha fixuu danda'a. Kana malees qorannaan TZA jedhamu kun vaayirasiin HIV hundumtuu qaama keessaa dhumuu argisiifnaan malli kun fayyisuu danda'eeraa oduu jedhu tarii maaltu beeka dhaga'amuu malaa jedhan. Mata duree biraatti ceena. Dhukkuboonni baakteeriyaa adda addaan dhufan dawaalee antibaayotiks jedhamaniin fayyuu dadhabuun addunyaa irratti rakkoo guddaa ta'ee jira. Hayyoonni eegumsa fayyaa akka jedhanitti dawaaleen antibaayotiks jedhaman hamma ajajameerraa hanqisanii fudhachuun akkasumas callisanii caalsisanii fudhachuun dhukkuboota baakteeriyaan dhufan gama fayyisuun danqaa uumaa jira. Dhukkubi dawaan fayyaa ture booda keessa deebisanii yeroo fudhatan fayyisuu dadhabaa jira. Kun immoo jireenya dhukkubsattootaa balaaf saaxilaa jira. Dawaalee antibaayotiks haaraa kan daran fayyaa namaa irrattis hubaatii fiduu malan hojjechuu manna qorattoonni dawaalee amma jiran qabiyyee isaan ittiin hojjetaman fooyyessuutti jiran. Seenaan milkaa'inaa ka dhiyeenya kana Kaalifoorniyaa irraa dhaga'ame Scripps Research Institute'n gaggeeffame tokko. Innis hayyoonni saayinsii dawaa duraan turee fi vaankomaayisin jedhamu kan waggootii 60 dura argame dhukkuba baakteeriyaan dhufe dawaa biraan fayyisuu yoo didellee itti gargaaramaa turan. Akkaataa dawaan vaankomaayisin ittiin hojjetame keessaa waan jiru jijjiiran. Kunis haala ittiin nama fayyisuu danda'u keessaa waatti dabalaniitu. Haala akkasiin dawaan vaankomaayisin dachaa 1,000 dhukkuba baakteeriyaan dhufan fayyisuun bu'aa quubsaa argamsiise. Waaltaa ittisaa fi to'annaa dhukkubootaa kan Yuunaayitid Isteetsi isa Atlaantaa jirurraa Joorjiyaa Paatal akka jedhanitti. Modifying vancomycin and now making it a drug that's active even against bacteria that vaankomaayisin bifa haaraan fooyyessanii akka caalaatti hojjetu gochuun baakteeriyaa isa duraan ajjeesuu dadhabe amma ajjeesuu danda'uunsaa hedduu gargaara. Kana gochuun daawaalee waggoota dheeraaf hojiirra oolaa turan haaressuun akka danda'amu gochuuf carraan jira. Jaarmiyaan fayyaa addunyaa akka jedhutti dhukkubi dawaan fayyuu dadhabuun uummata addunyaa fayyaa isaanii irratti rakkoo guddicha ta'ee jira. Paatal akka jedhanitti rakkoon kun akkam jabaa akka ta'e baruun rakkisaadha. Sababiinsaas biyyoonni addunyaarra jiran hedduun waan isaan mudate gabaasuuf laaboraatoorii qorannoo ga'aa hin qaban. Dhukkuba dawaa jiru fayyisuu dide isa haaraa fi fooyya'aa ta'een fayyisuun akka barbaachisu dubbataniiru. Garuu akka dhukkubi sun hin uumamne waan gochuu qabnu keessaa hedduu jiraa jedhanii. We need to have good infection control. We need to make sure that we're using antibiotics. Mala ittiin daariqa yookaan infekshinii haala gaariin itti to'annu qabaachuu qabna. Daawaalee antibaayotiks jedhamaniin sirriitti gargaaramuu qabna. Qorannoo laaboraatoorii sirrii ta'e kan dhukkuba daawaan fayyuu dadhabe agarsiisu barbaachisa. Mala adda addaatti gargaaramuun bu'a qabeessa ta'uuf gargaara. Dawaa haaraa arguu qofti ga'aan ta'uu jedhan biyyi kamiyyuu dhukkuba dawaan fayyuu dadhabe jalaa miliquu hin dandeenye. Kanaaf sadarkaa addunyaatti yaaliin godhamu barbaachisaa ta'a. Garuu rakkoon dawaa dhukkuboota fayyisuu dadhabuu kun kan itti fufuu malu fakkaataa jedhaniiru. Kanumaanin kanarraa xumura dhaggeeffatoota keenya an jaallannee gammadaadha.
Dhaggeeffattoota keenya yeroo hafeef immoo gara soraattan sin dabarsa. Ajalam mataa oduu deebi'ee isanitti hima. Itoophiyaatti yaa'iin mirga namaa eegussame guunii dhiyoo tana waanjii 9 dabran keessatti gama mirga namaatiin Itoophiyaa irratti geetti jedhee gabaasa gargara irratti baase. Akkuma kanaan marsaa lamaan namkum 22 fi 525tti seer malee hidhamii nama 2 as cobtee dhabanii haga 8 ammoo hidhaan isaanii mirkana taatullee gara isaan keessa jiran hin beekanii jechuun dubbate. Tan irratti malliskachoon gara bulchiinsa yookaan ammoo gara dubbii tan irratti mootummaa irraa deebii argachuuf ammatti hin dandeenye. Miseensi Koongireesii Ameerikaa tokko akka bulchiinsi pirezidaantii Ameerikaa Doonaald Tiraamp ardii Afrikaa ta'oola siyaasaa miilga dhaabachuu dadhabeef waan hedduu irratti Afrikaa qubqabaatti gaafate. Waraanni Alshabaab kalee gama keenyaa keessatti kaabaan barumsaa tokko gubeetiin barsiisaa tokkollee fudhatee badeeni sunuma irratti barsiisaa tokkollee ijjeessa. Akka miseensi marmarii Keeniyaa tokko VOA'tti himetti waraanni kun ollaa Faajii jedhan godin Gaarisaa irraa kiiloomeetira 90 fagaatu duudeetiin lole jali kun barsiisaa fudhata malee tokkollee ijjeese waan hedduullee tolche makiinaa poolisiillee gube jechuun dubbate. Pirezidaantiin Ameerikaa Doonaald Tiraamp waan biyyatti 195 irratti waliigal jijjiirama qilleensaa wayyeessuu fi seera asiin duratti mallatteessan Ameerikaan fudhachuu dhabuu isii sa'aatii tokkoon duubatti amma jalqabe jechuu sa'aatii tokkoon duubatti beeksisaa jedha. Addunyaan gam lamatti addunyaan gamuuf jirtutti qilleensa maachaa deemuu jira kana wayyeessuu fi ganna lamaan duratti keessumattuu bara pirezidaantii Obaamaa seera kan irratti waliigalte akka pirezidaantii Tiraamp gaaf duul filannoo irratti jedhetti jijjiirami qilleensaa dubbii siyaasaati ta'a qorattootaa fi hayyoota hagi tokko beeka uumanii jechuun dubbate. Iraaqii keessatti waraanni ISIS ammallee akka dansaa magaala Mosul keessan baafne waraana mootummaatii fi milishootii ISIS tan irratti walitti qophaa'uu jiranii ISIS illeen mana masjid al-Nuur jedhan keessaa bahuu dhowwuuf yookaan ammoo achi keessaa bahuu diduu fi bombii awwaala karaa cufa achirratti dhowwachuutti jirti. raadiyoon sagalee ameerikaa galgala keessaa sa'a 2 walakkaa jalqabee aga sa'a 3tti meetir baandii 19 meetir baandii 22 fi meetir baandii 25 irratti wixataa aga jimaataatti qophii afaan oromootiin dabarsu asirratti raawwata. Qophii boruutti walitti deebinaa nagaatti bulaa.